Ayya shayxaana rabbi haa fageessu jeeyya. قالوا يا شعيب. Qaaluu ni jedhan duuba yaa Shucaybu yaa Shucaybi jedhaniini نفقه كثيرا waan beeynu gartee gaamma hedduu yaa ما تقول. Waan ati jettu kanarraa hedduun nuun galu, wanni ati jettu kun hedduu nuun galuu jaan jee. Uummatuma addaati kam iyyaala waan ati jettu kanarraa hedduu, waan ati jettu kanarraa hedduun beeynuu jaan duuba haa. إنا لنراك فينا ضعيفا. Nutiin kun sigarra gartee gaa nu keessatti if keessatti laafaa namaa darree namaa tahuudha sigarra jedhaniini. لولا رهطك لرجمناك. Odoo gartee gaa shanyiin tee gosti tee silaa tahuu baatte dhakaadhaan si cafayna jedhaniini, dhakaadhaani si cafaynaa jedhan. Silaa gosumaaf si dhabne, gosuma lammii tana wama lammii tanaa nu dhibee dubbiin sabaa saba lammii tummaa karaa biraatti lolee nu ka'uu danda'a, lolaan nu ka'aa lammiin nu dhiiftu malee silaa dhakaan si cafaynaa jedhaniin. Haa. ما أنت علينا بعزيز. Atiin kun waan taane gartee gaa nurratti takkaa'u nu biratti nama jabaan taane barii jedhan je. Waan darree takkaa ati gartee gaa takkittumatti gartee gaa qilleensa irra si keenya. Awwa jarri jiru maddaatii kam. Gaari amma gaa namni edaa rahaxii tanaa jecha akka sabaatti xiqqishoo walli sodaata waan jedhamu. Waan biraa takka illee hin sodaanne, gosumatee lammii tee tanuma sodaannee jedhan jee bar. Gaari haa. قال يا قوم. Jee duuba yaa ummata kiyya jeeyya. رهطي أعز عليكم. Sagosa tiyyaatu gartee gaammaan tana duuba isin irratti jabduudha jeeni. الله. Allah harra gosuma tiyya sodaattaniihi. اتخذتموه. Ayyattee gaammaan tana maal jette? اتخذتموه. Ayya isani godhattanii duuba isiniin kuni. وراءكم ظهريا. Duyda duuba keessanitti gartee gaammaan tana duuba darbamaa gartee gaa taasifattaniihi. إن ربي بما تعملون محيط. Rabbiin kiyya waan isin carraa'ittan kanatti gartee gaa marsaadha, waa hunda gartee quba qabaa, gartee rabbiin naaf tumsaa barii jeen jee bar. Rahaxiitiyyaatu isin irra jabduudha. Wattakastumuu rabbii kana ni taasifattanii, wattakastumuu istifaama gootaga. Inumaa rabbii kana ni taasifattanii, diin rabbii ni godhattanii, waraa'akum zihriyya. Duyda duuba keessanitti darbamaa taasiftanii jee duyda duuba. Namni waan dhiise takka akka waan duubatti darbee akkas godhattanii isa jeen jee bar. Bar rabbiin kiyya waan isin dalaydan kana itti marsee jira, takka takka quba qabaa, uma takka illee na godhuu hin dandeessanii jeen gaamma inninis rabbitti dhaaddatu seene jechuudha. Eega isin gosaan dhaaddu gosa sodaattan rabbii numaa laafaa gootanii jee, daciifa siyaanna jechuun sun jee laa quwwata laka taqdiru bihaa alaa an tamna'a nafsaka minna, ifirraa nu dhorkuu hin dandeessu, ifirraa nu dhorkuu hin dandeessu, وتتمكن بها من مخالفتنا. وقيل المراد أنه ضعيف في بدنه، لا فهم الله واتك قبصون دنديسو. قاله علي بن عيسى كان يفسر. وقيل إنه كان مصابا ببصره جانجيو اجتهتون أخو مجرتي جانون قرتو. قال النحاس وهي وحكى أهل اللغة أن حمير تقول للأعمى النية ضعيف هي، أي قد ضعف بذهاب بصره كما يقال له ضرير كجنسن. رهط الرجلين عشيرته رقاس بكما رهطيتيات. واتخذتموهن دمير راجع إلى الله سبحانه، ربي خنا تاسفتني. والمعنى واتخذتم الله عز وجل بسبب عدم اعتدادكم بنبيه الذي أرسله إليكم وراءكم زهرية، أي منبوذا دربما وراء الظهر دويد دوبت لا تبالون به، ربي دنتان قوتني متي. وقيل المعنى واتخذتم أمر الله تكاو دميري أمر ربي ديبياجي، واتخذتموه دي ربي يجو الذي أمرني بإبلاغه إليكم، دي ربين غرا خيسنتنا عن رجخنا دويد دوبت دربما تاسفتني اللين متاتي وراء واتخذتموه واتخذتم أمره يجتات، وهو ما جئتكم به وراء ظهوركم أكنا. ويا قوم اعملوا. Jeen duuba yaa ummata kiyya hojjadhaa isiniin kuni مكانتكم. Aadaa teessan irratti karaa badii keessan irratti oofadhaa isiniin kuni. عامل. Anilleen karaa kiyya haqacelloo kanarratti hin deemaa barii. ستعلمون. Gana beekuu teeysan caaqibaa amrii teeysaniiti akka rabbiin isin godhuu taa'u gana beekuu teeysanii barii. يخزيه. Lammaa ra'a israarahum hogguma arku je turuu isaanii ala alkufri wa tasmiimihim alaa diini aabaa'ihim irra dawwamuu hogguma arku wa adami ta'asiiri ilmoo'izati fiihim gorsuma takka illee isaanii godhuu dhabu hogguma arku soofa taalamuunaa je duuba. Ee caaqibata maa antum fiihi min cibaadati gayri illaahi wal idraari gatteen maanta wal idraari bicibaadatihi gana beekuu teeysanii haa maal jette? يأتيه عذاب يخزيه. Gana beekuu teessan nama isatti dhuftu gartee qixaanni isa xiqqeessuu taa'u. ومن هو كاذب. Nama mallee gartee gaa kijibaa ta'ellee gartee gana beekuu teessanii. فارتقبوا إني معكم رقيب. Eeggadhaa waan isinit dhufuu taa'u anilleen isin wajjiniin eega waan dhufuu taa'u namuu meenuma eegaa isiniin kuni diddan gaasilaayi. Wanni as deema as deemu jirti. Akka isiin isin godhuu teessu azaabni sun. Taatuma eegaa anilleen isinitti ilaalaa jeen. Haaya. لما جاء أمرنا. Hogguma dhufuu amriin teenya hogguma dhuftu jeenii. شعيبا. Najaa baafne duuba nabi Shucaybi najaa baafne jeenii. الذين آمنوا معه. Hayyee warra isaa wajji amanellee najaa baafne jaa. Rahmata nurraa taheeni gartee gaa najaa baafne jee rabbiinii. أخذت الذين ظلموا الصيحة. Qabde duuba isaan wal lubbuu isaanii miidhansan iyyansi isaan qabde yaa. فأصبحوا في دارهم جاثمين. Ta'an takkaa'u bariisifatan ganda isaanii keeysatti jilbarra dhumoo haala tahaniinii jechaadha je. Dhukkee irraa ka'e jechuudha. Kaan lam yaghnuu fiihaa akka waan hin turinii tahan duuba achi keeysa ganda san keeysa isaan sunii. بعدا لمدين. Alaa dhagayaa bu'udan rahmatarraa fageenyi haa jiraatuu limadyana qabiilaa madyan sanii fi بعدت ثمود. Akka samuud gartee gaa rahmatarraa fagaattetti ejebo akka samuud rahmatarraa wacaafamtee darbamtetti ummata gartee gaa ammaan tana madiyan kanaafis rahmatarraa fageenyi haa jiraatu. Wal jala rabbi haa oofu jee abaarsarraa wal jala abaarsi wal jalatti deemee jechuudha. Gaari. Akkana jechuuf asbahu fi daarihim jaasmiiniin gaasilaa ey mayyitiin agattee jee tafsiirri isaa waqt taqaddama tafsiiruun kutee jiraa jee wa tafsiiru wattee kan lam yaqnuu fi alleen kutee jira jee ammoo seehaa qabe jeemi kanas. Allatii saha bihim Jibraa'iil ka Jibriil itti iyye hattaa kharajat arwaaxu man garuu isaanii baasutti ruuhin isaanii keessaa baatutti min ajsaadihim qaama isaanii irraa wafil a'raafi فأخذتهم الرجفة جيابو سورة أعراف كيست آية قرتي 78 irratti فأخذتهم الرجفة kirkirri lafaa sosso'inni lafaa isaan qabdee je iyyansi taatee achirraa sababaa iyyansaa saniin dachiin itti sossootee kirkiraa fi wanni hundi irra wali qabamtee jechuudha taati iyyansinii fi kirkirri lafaatis wakadaa fil ankabuuti jemmas suuraa ankabuut keessatti illee akkasuma jee je. وتقدمنا أن الرجفة قد الزلزلة وأنها تكون تابعة للسيح على كنو سيحان درة تاتيتي زلزلان كركري لفا جل ديمه لتموج الهواء المفضي إليها دا جدوبة حالان قرتيغا إساو وسنا باناني قطعني لچو إرتي ولي قبمي إيجن صافي كركري لفا يو عذاب يوم ذي جايسي توك Isaan irra dhufeeme sunis eenyu uddeellaan sana eenyu dhiiroo mee yaadadha mat oo gargaara haa Abdullaa Muumina gargaara obboleessa hor fidee jira bar baga fidde callisa laa lamma isaan hangasuu fidne akkas uddeellaa kaasi mee dubarraa mee uddeellaa kaasi haata fidi haa waliin nuu fidi maal jeesa Qomo shee bira dhufeemi sadi ga'e gamma kana sanii hojii sadii haa akkas jaasimiin jechuun gaa mayyitiinaa san taa tafsirri isaa kutee jiraa je ammas وكذا تفسير على بعدا لمدينة. Kamaa ba'idat samuud jechuulleen kutee jiraa siin jemmas. Gartee waa kalkisaa gartee anna Abaa Abdirrahmaan Sulamiin ni jee qaraa gartee kamaa bu'idat samuudu bidammi alcayni bacudat jechuudhaan bucidatii kana bacudat bucidatii fi qaraatii bacudatii. قال المهدي قتين جماعية من ضم العين يتم أنت من بعدت، فهي لغة تستعمل في الخير والشر، وبعدت بالكسر على قراءة الجمهور تستعمل في الشر خاصة. هنقنا الدبابة سنجي كما بعدتين كن كما بعدتين شر قفا خيستيج، بعدتين أمو شر في خير ولكبتية، وهي هنا بمعنى اللعن أستيجا معنى لعني ذات رحمة الرافقين يجو. تمام. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا. Dhugumatti ergine Muusaa gartee aayatoota keenyaan gartee gaa ergine jirra jeeyya. Ammallee hujjaa ifa baatuu taateen ergine jeeyya. Gama Fir'aunaa fi gartee paarlamaa isaa matoota gurguddaa sanitti ergine barii. Deeman duuba isaan sun gartee hujii Fir'aunaa badduu san jala deemanii. Waan taane duuba hujiin Fir'aunaa gartee gaa hujii qaceelloodhaan taane barii. Waan qaceelloo takkaa miti jee, waan jallinaati, waan fokkattuudha. Sani karaa godhatanii matoonni gandaa, abbootiin gandaa, akaabira mujrimii haan gandaa san jala yaatee badanii wal balleessanii jebboleessu jarri. Almuraadu bilayaati tooraatu siin jee. Aanni asii tooraatu wasulxaanul mubiin almucjizaa, sulxaanul mubiiniin suni mucjizaadhaa je aayanni tooraati, wasulxaanin mubiiniin sun ammoo mucjizaadha. Waqee almuraadu bil aayaati aayata sanitti takkaa'u fedhamaan هي التسع المذكورة في غير هذا الموضع 9 آيات بينات فسأل بني إسرائيل أسد. آيات سقل إفباتو غنتاتي تقفارتي أولي أسا خانا مويدي جرى أسكاسي جا والدم والدفادي والقمل خانون ده آيات عسا جلال ما في ديني عسا وهي والسلطان المبين قد عسا سني جي وهي وإن كانت من التسع رلي هاتاتو أكيد نجي والسلطان أما آياتنا بآياتنا آيات سيلاني والسلطان المبين كيسا عسا قونا جيكم عسا كيسا مبين جنة أكاين رجب دو يتشبر هذا آيات سنيد آيات سنيد أولي خزارة سنتو وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأوش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى ينان قاوة دربي جيني بر واني فإذا هي حية تساسني سني وهي وإن كانت من التسير اللي هاتاتو آتا سيلان سنرى اللي هاتاتو لكنها لما كانت أبهرة إرئفتو أن تاتف أفردت بالذكر خيسا إيغا آتا خيسا دبتمت وسلطان مبين وقوسي قوني أدت إيغا عمي دبني من في الخاص على الأم خجنسا وقيل المراد بالآيات ما يفيد الذن أني قد وانزني مرتيس والسلطان المبين قد ما يفيد القطع بوصل بما جاء به موسى وقيل هما جميعا قد عبارة عن الشأن شيء واحد أرسلناه بما يجمع وصف كونه آية خنا جدوبة هايا دربوا أمة سا دربوا تادوب فرعون عن سنقيا قياماتي ibidda isaan fiduuf ta'a dura bu'ee gartee ibidda geessa hawaasa isaa kajallisee saniin badee waa hammaa ta'e gartee gaa dhufinsi dhufamaa ta'e sunii jechaadha jedhe dhufinsi dhufamaa ta'e san jedhe dhufinsi dhufamaa ta'e sun badee waa hammaa ta'e mooruudiin silaa gartee gaa laga tokko xurree bishaan bu'an takkaan akkas jedhan jedhe deemee hallayyaa jahannam laga jahannam san inni isaan fiduun dura deemee mataa tahee abbaa ibidda seenu jara ibiddatti oofu ta'uunsa waynuma fokkata jee rabbiin guyyaa qiyaama wabiisa ayya li'anna alwaarida ila almaa'i namni gara bishaanii dhufu alladhii yaquulu lahu alwardu wurdu jedhani je innamaa yariduhu liyuxfi'a gartee maharra al'atshi silaa namni bishaan dhufu oowwa dheebuusan akka namarraa daf godhuufi ifirrallee akka daf godhuufi laga hogguu nama geessu dhaqaa jee ويذهب وتم ذماه والنار على ضد ذلك والنار على ضد ذلك جي خيب الدامو. Akka belbelchuuf geessa, akka isaan fanadda'an jechuudha keessatti. Akka qajeelloo gubatanii faallaa.